Sirba "Dhiisi dhiisi hinaaffaa obboleessa kee" jedhu tokko qabda. Dhiisi dhiisi music video hin qabu na fakkaata. Music video hin qabus, maqaa kiyyaanis beekamee hin jiru. Hanga ammaa maqaa Hacaaluutiin beekama. Namni hunduu hanga nama mormuutti ga'anii, namni hundumaanuu wal mormanii beekaa, namni dhugaatti hin fudhanne. Hanga ammaa hojichi maquma Hacaaluutiin jira YouTube irratti. Dura akkam ta'e beektaa? Audio isaa xumuree harkaan hin qaba ture. Audio isaa xumuree harkaan qaba, akkasumatti nama tokko lamatti daddarbee ture audioon isaa. Namni sanuma fuudhee maqaa kootiin jira rename irraa geeddaraniiti kun Hacaaluudha yaani YouTube irratti na dursanii odan hin fe'in. Abbaan fe'e hin beekamu, YouTube irratti hin arge. Hacaaluu jedhee jira YouTube irratti. Hacaaluunis quba hin qabu. Sirba kana akka inni hin sirbine yeroo haasa'u dhageeraanis. Garuu immoo dhiisi dhimee jedhaluudhaan nu yaadachiisi, namoonni baay'eenis akka yaadataniif sirbicha kana. Maaf wal sakaan, maaf deemsa wal dhorkina, rakkoon keenya cimaan kana. Waliif yaanne, walitti yaanne malee, dubbiin keenya badii dhalee. Maali maalinni dhugaansa, maalinni naan galle waansa, walii keenya wal hubee. Fagaannee galman geenye, xinnaannee suuqa teenye. Maaloo waliif haasa'nu kara lammii koo wal marara. Maaf wal sakaan, lamaaf deemsa wal dhorkina, rakkoon keenya cimaan kana. Waliif yaanne, walitti yaanne malee, dubbiin keenya badii dhalee. Maaf wal sakaan, lamaaf deemsa wal dhorkina, rakkoon keenya cimaan kana. Waliif yaanne, walitti yaanne malee, dubbiin keenya badii dhalee. Maali maalinni dhugaansa, maalinni naan galle waansa, walii keenya wal hubee. Fagaannee galma geenye, xinnaannee suuqa teenye, maal waliif haasa'nu kara lammii koo wal marara. Fagaannee galma geenye, xinnaannee suuqa teenye, maal waliif haasa'nu kara lammii koo wal marara.